Shororkaa'ee jennaan lallabbii yeroon dhaga'u, fedha fooniitu dhuunfata of agaabsurraa dhoorkatee, haqa dhaalota miiliksee sobni fudhata ijibbaata. Alagaatu waliif firoomaa dhaadhachaa kan qabne irratti, dhugaan ulfinaan argatu morma nama gaafachiisa. Shirri goolatti qindaa'e yeroo Solomeen sirbitu. Kiristiyaanummaan qormaataan aarsaan saas nama dhukkubsa, dhugaa dubbannaan ciitanii do'iidhaaf nama taasisa. Yohaannis of hin quusanne, dhiiga isaatiin dhugaa labse, jaallatamuuf kabajarra yakka moototaa mul'ise. Arrabaa irratti mi'aa'e gooda gaaraa kan laalessu, wangeelootiin hin mul'anne kan dhalootarraa macheessu. Maqaa gooftaan kan daldalu dhaabbannaa amantii heddummate, hunduu Yihuudii fakkaata, waaqeffannaa bu'aa hin qabne afaan qofaan kan dhi'aatu, waaroo golgatee dhaabbata. Akkuma bara Minaasee mana qulqullummaa keessa hafuurri qaalluu buufate, wangeela badhaadhummaatiif dhaloonni hedduun sekkeelfata alduree jiru laagate. Kiristiyaanummaan qormaataan aarsaan saas nama dhukkubsa, dhugaa dubbannaan ciitanii do'iidhaaf nama taasisa. Yohaannis of hin quusanne, dhiiga isaatiin dhugaa labse, jaallatamuuf kabajarra yakka moototaa mul'ise. Arrabaa irratti mi'aa'e gooda gaaraa kan laalessu, wangeelootiin hin mul'anne kan dhalootarraa macheessu. Faatimoon nama mijatu bakki Yohaannis jiraate, iddoo qulqulluu daawwatu, bokee galaanaan dhiidama dhalootaaf dhaamsa dabarse, galaanni nyaatee jiraatu. Hacuucaa mootii Roomaatiin dhugaaraa kasan gurgurre, ol kaasee faajjii malu warra qooda dubbaatanii dhangaa soobaa dhi'eessanii maaddii qulqulluu kan faalu. Kiristiyaanummaan qormaataan aarsaan saas nama dhukkubsa, dhugaa dubbannaan ciitanii do'iidhaaf nama taasisa. Yohaannis of hin quusanne, dhiiga isaatiin dhugaa labse, jaallatamuuf kabajarra yakka moototaa mul'ise. Arrabaa irratti mi'aa'e gooda gaaraa kan laalessu, wangeelootiin hin mul'anne kan dhalootarraa macheessu. Deeggarsaa waraanaaf waamame Israa'eliif kan duulu Yoshaafaat raajii yaafata warra raaba mimmiidhagoo dibee dhoksaatti leenjise Ahaab kan qabuun dhaadata. Guutummaan loltoota Israa'el akka hoolaa tiksee hin qabne tulloota irra bittinfame kan Waaqayyotti mul'ise Miikiyaas baasee dubbate Zedeqiyaan kaabalame. Kiristiyaanummaan qormaataan aarsaan isaas nama dhukkubsa dhugaa dubbannaan ciitanii do'iidhaaf nama taasisa. Yohaannis of hin quusanne dhiiga isaatiin dhugaa labse jaallatamuuf kabaajarra yakka moototaa mul'ise arraba irratti mi'aa'e gooda gaaraa kan laalessu wangeelootiin hin mul'anne kan dhaloota irraa macheessu.